Abbaan akkuma yaada isaati, akkuma fedhii isaati murtii kennata. Ebalu guluwwiidha, ebalu gayru guluwwiidha, ebalu mutasaahila, ebalu gayru mutasaahil jedhanii. Kun silaa waa lama qabaatuu qaba. Fahmiin salafiyyummaa waa lama. Imma birrujuu'i ila lughati al-arabiyya wa imma birrujuu'i ila muraadi shar'ii. Ahla sunnaa wal jamaa'an yeroo zabana Rasuulaa irraa takkaa inqiraada tahanii hin beekan. Warri inqiraada tahe akka isaanii kana. Khawaarijaan oo'itet inqiraada taate. Mu'tazilaan oo'itet inqiraada taate. Ashaa'iraan oo'itet zabana wayii inqiraada taate. Wahaakadhaa yanqariduun. Takkattiin an dubbadhu ormoota san waamaa fidaa. Daliila isaanii isin hima, daliila isaanii. Hadiisa tokko hin qaban, Qur'aana tokko hin qaban. Qaala Ibnul Mubaarak, qaala Imaamu Ahmad, qaala Sufiyaan, qaala fulaanii malee. Warri ta'assubaa, warri taqliidaa isaani. Mee daliila takkatti fidaa jee waan jettan kanarratti, nama badda'u kanarratti. Faqad badda'u fulaan wa fulaan. Yaa akhi anta mutamassikun bil kitaabi wa sunna am bi qawli ulamaa. Qawla ulamaa yustadallu lahu laa yustadallu bihi. Ulamaa jecha Imaamu Ahmad fuudhanii, jecha Yahya ibn Ma'in fuudhanii, jecha Yahya al-Hajuurii fuudhanii namaan arrabsuun maalin isaan daliila maali kun? Wallaala kunummaan jechi olomaa'a daliila itti barbaada malee daliila hin godhamu. Abbama fedhe yoo ta'u osoo olomaa'iyyuu ta'uu baate naggaadee kennayyuu nama ta'an hin barbaadu. Wa diinul Islaam diinul wasaxiyya laysa diina shatmi wa shatmi. Diinii nama arrabaati miti. Arraba kaafirahu arrabsuu nu dhoogge shari'aan. Walaa tasubbu alladhiina yad'uuna min duunillaah. Shari'aan keenna shari'aa goyduu harfii qabatanii deemanii miti. Shari'aa maqsada qabdu, maqaasida qabdi, ahkaamni takkaa maqaasida qabdi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك وانعم على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم اجمعين، اما بعد، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. جلسة شيقة جدا. Wanni nu amma dubbannullee guddaan jiru. Wasaxiyyummaan keessanuma, isinuu ahlul wasat. Wasaxa kana, wasaxiyyummaa kanatu akka waan amma doktorri dubbatanii kanallee ijoollee kanallee mafaahiima wasaxiyyummaa kana balleesse. Wasaxiyyummaan karaa ahla sunnaa jamaa'aati, ka ahla sunnati wal jamaa'a. Wasaxiyyummaan waan guddaadha. Laakiin waa takka qofaa laalla jedhee yaada. Wanni guddaan rakkinni guddaa tahe maali yoo jettan, fahmul musxalahaat asharciyya. Maaluma wannummaan wasaxiyyummaa jechuun kun maayinni? Maayinni wannummaan isaan wasaxiyyummaa jechuunuu maayinni? Maalitti yaadan? Wasaxiyyummaa jechuunuu maayinni? Mashaakilli guddaan jiru musxalahaata keessatti, musxalahaata kana namni hunduyyuu akka ufii yaade qofa godhu. Akkuma ufii yaade. Salafallee akka ufii yaade, yaada isaatiin, murtii isaatiin, karoora isaatiin, adeemsa isaatiin salafiyyummaa ufii murteessa. Qanii faallaa wasaxiyyummallee dubbatuuf kaanu guluwwii, qanii guluwwii dubbanne, taxarrufummaa dubbanne, maalii dubbanne, sunillee yukaalu bimikyaali. Abbaan akkuma yaada isaatiin, akkuma fedhii isaatiin murtii kennata. Ebalu guluwwiidha, ebalu gayru guluwwiidha, ebalu mutasaahila, ebalu gayru mutasaahil jedhanii. Kun silaa waa lama qabaatuu qaba. Fahmiin salafiyyummaa waa lama, waa lama malee hin ta'u. Imma birrujuu'i ila lughati al-arabiyya wa imma birrujuu'i ila muraadi shar'i. ما هو مراد الشرع من الوسطية وغيرها؟ ما إني مراد شرعي لا مراد شرعي ملي أولما كأني مراد شرعي ككلف yookaan immoo lugaa ka kaalaf oluma ka'anii ufumaa fidhanii akkuma fedhan yoo kaawwatan. Dubbiin kanatuuyyuu firqaa adda addaatii fi adeemsa adda addaa balleesse. Kanaafuyyuu Oromoonni amma udda ganamaatii dubbattan kun isin maali yoo jedhan, nu ahlu salafiyyaa jedhan. Ahla sunnati wal jamaa'a, nahnu salafiyya, ahla wasaxiyyaa jedhan. Wasaxiyyummaan maa inni? Wasaxiyyummaan shari'aatti ka dhufteen ma'anaa sadi, تدور حول ثلاث معاني. المعنى الأول أنها الخيار، خيار waan tokko caalaa afdala tahe tokkotu wasaxa jedhama. Wasaxa wanni taheefu, wanni walakkatti argame, wanni tokko gama daarii ka tokkollee ka jiru, ta dooroo takkallee jiru, hir'inna qaba. Wanna walakkatti argametuuyyuu guutumma qaba. Guutummaa ka argamu kanaafuu jannat alfirdawsin واسألوا الله الفردوس فإنه أعلى الجنة وأوسط الجنة، أي أفضل الجنة وأخير الجنة. Wasaxatti wanni argamu, wanni gamaa gamana rakkinni argamu sun ittin gahu khiyaara jechu. ثانيا معنى الوسطية الاعتدال وعدم الغلو وعدم مجاوزة الحد، وسنا bahuu dhabu، وسطت jiraatuudha. وتعني الاستقامة والتوازن في الأمور، الاستقامة والتوازن في الأمور، waan tokko gadi dhaabbatanii miizaana waa hunda kaa'uudha. Fakkeenyaaf yoo jarhiif ta'diila fudhanne, jarhiif ta'diil للجارح شروط وآداب وللمجروح شروط وآداب، فلا بد من التوازن في هذا. Oluma ka'anii waanuma akkanumaan namaa qoodanii miti. Jarhiif ta'diilli illee, nama tokko arrabsuuf nama tokko faarsullee, kun hunduuyyuu seera qaba malee waanuma as ka'ee miti. Oluma'ni kenna kitaaba musxalahaa keessatti qawaacida musxalahaa yoo laalan, qawaacida kahanii jira. للجارح آداب وشروط، aadaaba qaba, shuruuxa qaba, seera deemuu qaba. وللمجروح كذلك، متى يجرح وكيف يجرح، akkamitti jarhiin godhama, maaliif jarrahamallee, jarhiin kun هل يقبل من الأقران، aqraan irraa، هل المجروح يجرح، هل المجروح يجرح. Namni jahrii fuyyuu jahrii jarhii qabu tokko, ka inni waraanamaa tokko, maxcuunni tokko, nama xa'anu irraa qeebalama. Waan kanaaf kana fakkaatu wanni culamaani kaawan hedduun waan wasaxiyyummaa wal dhabu, waan danga dabruuti, waan amantaa keessa hin jirre. وبالحقيقة الوسطية هي الدين كله. ديني جتشو وسطية جتشو. شريعة كأن كيست وني تكون فيه إلا وهو وسط، كما أن أهل السنة والجماعة وسط بين الملل وأهل النلل. أهل النحل في أهل الملل كيست وسطا، وسط في باب العقيدة، وسط في باب الإيمان، وسط في باب الوعيد، وسط في باب الوعد، وسط في أحكام كل كهة وسطا. كذلك جاءت الشريعة بالوسطية بين الأديان، فهو دين الوسط. ما جاءت لفظ في شريعتنا إلا وكانت هي الوسط. لكن وني بيكو قبض وسطا، شريعان كان شريعة وسطات. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. افهموا أن الوسطية هي الدين. وسطية jechuun diinidha، amantaa islaamati. Amantaa islaamaa irraa namni bahee waan biraa hojjete, aadaaba isaa irraa bahee deebate، فليس من الوسطية في شيء. Wasaxiyyummaa irraa waan qabu. Wasaxiyyummaan karaa rasuul عليه الصلاة والسلام sahaabaa itti guddisani. عليكم القصد والقصد، رسول عليه الصلاة والسلام، إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه فسددوا وقاربوا. سددوا، ما هو مسعى السداد. معنى hedduu rasuul عليه الصلاة والسلام sahaabaa isaanii hatta nyaata keessatti, dhugaatii keessatti, maal irratti rasuulli gorsaa jiru? Wasaxaa keessatti, wasaxiyyummaa keessatti. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين. وسطية. أنفاق keessatti، والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا، إيسا وكان بين ذلك قواما. وسطية. عبادة keessatti وسطة، وأن هند keessatti وسطة. ودين الإسلام دين الوسطية، ليس دين الشتم والشتم. دين نما arrabaati miti. Arraba kaafira arrabsuun dhooge shari'aan. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله. فيسب الله عدوا بغير علم. شريعة المقاصد، شريعتنا شريعة المقاصد وليست شريعة جافة. Shari'aan keenya shari'aa goyduu harfii qabatanii deemanii miti. Shari'aa maqsada qabdu, maqaasida qabdi. Ahkaamni takka maqaasida qabdi. اقرأوا كتب المقاصد في الشريعة الإسلامية وانظروا كتب العلل إن لم تكونوا مثل بعض الظاهرية الذين حرموا التعليل في أحكام الشريعة وجاءوا بما لم يأت به الأولون. Waan silaa namni hin jenne أو warri zaahiriyyaa asin dura akka Zahabiin رحمه الله Ibnu Hazmin gide irraa dubbate. يا ابن حزم jeen جعلت نفسك أضحوكة jeen bakka tapha uf goote barsi jeen. Inni kalimaa uffi irratti uffi ma dhoowwe malee uffi olin yoo ajjese illee homaan qabu, yoo dhahan illee homaan qabu, dalilli kun kanan qajeelchuu inni jennaan جعلت نفسك أضحوكة jeen goggogaa haasawaa goggogaa akka deemtun kan gariin nama udhuukaa uf godhe shari'aa beeka jedhee. Xabii'aa shari'aa keenya keessatti waan jiru jira. Asbaqiyyummaaf darajaa qaba shari'aa keenya keessatti. Namni asbaqiyyummaa qabaatuuf salaata keessatti gidee tartiiba godhu maaltu laalama? أقرأهم لكتاب الله eegasiyoo ها أعلمهم بالسنة eegasiyoo eegasum أقدمهم سنا وعلما أو سنا وسلما أو هجرة. أقدميummaa لها دلالاتها ولها مكانتها. Ulamaani gugurdaan kun لهم دورهم في عند الإسلام. Isaan kabajuun diin irraayi. ليس منا من لم يجل كبيرنا، ليس منا maal rasuula je عليه الصلاة والسلام. Nama gurdaa ofii gugurdeeffatuun osoo namni maasiyaan qabne ka jiraatu taate si eenyu jira naman malakaa tahee namni achirra deeme mire eenyu namni hin kaxaane. Gidee آيات المنافق ثلاثة sharhii godhu Ibn Nawaawin عليه رحمة الله jedhe yoo namni waanuma sadiin kana munaafiqa ka tahu taate ka munaafiqummarraa nagaa bahu eenyu ni ree jedhe. Eenyu ni ka nagaa bahu? وقد استشكل akkana jedha bar وقد استشكل معنى هذا الحديث وتطبيقه. تطبيق حديث kana baay'ee nu rakkise jedhe. Maal jechuu feetani? Eenyu kan kijibne, eenyu ka kiyyaanaan dhoowwanne, eenyu ni mee ulamaa akkamiin ka arguu heddommee akkas hojjenne kan kaxaane jechuu. Osoo kaxa'aan namni ka nama ka eebbifamu taate a'immaan arba'an kulliinuu kaxa'anii eebbifamuu qabanii raddii irratti godhamuu qabanii. للإمام أحمد له خمس روايات أو ثلاث روايات أو أربع روايات. ما جتشو كدرا كيهتي مالتي. إمام الشافعي رجع عن مذهبه القديم إلى المذهب الجديد. ما جتشو مذهب درا waan akkanaa kenniin ka argamu. Ani risaalallee qara'uun dhiise aammitti deebisee waraqaan na jala deemanii ummanni. Kanaafuu wasatiyya jechuun هي الدين كله. Kana beeka. أما ما يقال هنا وهناك من سب وشتم وطعن في العلماء والدعاة بل وكبار الشخصيات abbama fedhe yoo ta'u osoo ulamaa iyyuu ta'uu baate nama naggaadee kennayyuu nama xa'anu hin barbaanne. Naggaadee kenna nama xa'anu hin barbaanne. Amantitu hin geessine. ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان. طريقة islaamatii miti. وقولوا للناس حسنا. آداب آيات الآداب hin qaraane سورة الأدب يا أيها الذين إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا achirra oofe aadaaba mu'mintoota oofe يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن. Ol ka'anii amma reef kana waan doktorri dubbatan kana dhanniidhaan ol ka'anii أنا الصوفي من الصوفي jennaan inni suufiif hin jedhe jechuun maa inni من غير تيقن waan tokko addaan baafatu addaan baniif malatti akkanumaan ol ka'anii رجما بالقول kanumaan namaan jechuun maa inni amantaa kamtu namaan jedha? إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. Waan kanaaf kana fakkaatu dawriin ulamaa'ni keenna رحمهم الله الأموات وحفظ الله الأحياء. Ulamaa'ni keenna waan adda bahaniin qaban ummata ulamaa biroo irra dhugaa isin dubbanna. Ulumaani biroo ka amma isaan dhagahanii nutti as fidan kun gidema san dhaabbatanii mataa keessa wal tuman, afaan keessa walitti deebisan. Keenna kanan qabu. Adaba qaba ulumaani keenya. Kabajaa qaba ulumaani keenya. Kabajaa fi malee gamtaan Harargellee hin wallaalle kana hojjetu irratti deebisu afaan isaa itti dhabu. Laakiin ijoollee tana nutu guddise. Ijoollee tana nutu guddise. Ijoollee tana suutuma suutuma deeffannaadha malee. Akkanuma natti fakkaata. Kanaafuu وعلى كل حال إذا طفى الماء yoo bishaan wasanaa bahee daangaa dabre waan godhan qabanii karaarratti deebisuun barbaachisaadha. Ganda balleessaa bishaan. Kana isaan beekuu qaban. Bishaan ganda balleessaa ganda keessa yoo garagale mana diigaa maal diigaa balee qotanii fi baleetti deebisuun barbaachisaadha. Baleetti olomaani kennallee haa deebisanii. Yookaan wanni akka Shee Hajjii fi Dr. Jeelaan jedhanii kunillee itti tarkaanfii fudhatamuun nama arrabsuu jechaan seera mootummaa ittillee dhoorgamaadha. Amantaa miti, seera mootummaa ittillee itti gaafachiisa. Waan seeraa bahe kanaafuyyuu ani wanni jedhu salafiyyummaan wasaxiyyummaadha. Salafiyyummaan wasaxiyyummaadha. Salafiyyaa jechuutu ashaaba Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. يقصدون أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والتابعين لهم بإحسان. Warra kan itti baananii akkan wakkana miti. Sahaaban kana qabu taabi'itoonni kun keessa jiru. Waa takka immoo isinii hima, takkattii tana dubbadhee haa dhiisu. Naa geessitu? Takkattiin an dubbadhu ormoota sawwaamaa fida. Wanni isaan daliila isaanii isin hima, daliila isaanii. Hadiisa tokko hin qaban. Qur'aana tokko hin qaban. قال ابن المبارك، قال إمام أحمد، قال سفيان، قال فلاني malee. Warri ta'assuba, warri taqliida isaanii. أهل التقليد. وكنت ناقشتم وناظرتم في السودان. مناظرة isaanii seen Suudaanitti. Mee daliila takkatti fidaa jee wal jettan kaarratti nama badda'u kaarratti. فقد بدعه فلان وفلان. يا أخي، أنت متمسك بالكتاب والسنة أم بقول العلماء؟ قول العلماء يستدل له لا يستدل به. يستدل له لا يستدل به. كلمة علماء jecha Imaamu Ahmad fuudhanii, jecha Yahya ibn Ma'in fuudhanii, jecha Yahya al-Hajuuri fuudhanii naman arrabsuun maalin isaan daliila? Maali kun? Wallaala kunummaan jechi ulamaa daliila itti barbaada malee daliila hin godhamu. Kana dhaqaa gaafadhaa, gidee ebaluun arrabsuu edammee maali daliilli isaanii jarhii keetti taadiila keetti? Qur'aanatti kottu arrabsi jedheeni. Hadisa arrabsi jedheeni waan isin hin beekne beekanii. Laakiin kitaaba Ramadaanii qara'anii الذي رد على الإخوان وغيرها، على السرورية وغيرها، ثم نقلوا لنا هنا وقرأوا كتب الردودات ثم طبقوها على بلادنا. كتب الردودات على قرأني waan biyyi bootaa biraatti waliin fixu wallaala sunuyi wallaalatu kana geessa isaanittu. إما إنهم مدسوسين حقا، إما إنهم مدسوسين dassiidha malee nu keessa dassii godhaman yookii beekaati yookii waan biraati yookaan wallaaluma isinitti taphate isaanitti taphate. Asumarra ekeynan nu asumarra risaalaa ta'e na dirbin nu bira jiraatanii jiraatuu baatanii yoo jiraatuu dhaban mana isaanittu haa jiraatani, mana haa jiraatani. Nu qayyaanni waan beekuu qaban ahla sunnaa wal jamaa'an yeroo zabana rasuulaa irraa takka inqiraada tahaniin beekan. Warri inqiraada ta'e akka isaanii kana khawaarijaan oo'itet inqiraada taate, mu'tazilaan oo'itet inqiraada taate, ashaa'iraan oo'itet zabana wayii inqiraada taate. وهكذا ينقرضون، فالله مع المؤمنين. Waan kana beekaa isin. Hatta ahla sunnaan akkanumatti tumamaa jira, tumamallee maalillee jedhan takka duubatti hin deebine. Nuti waan fedhe yoo ta'e ahla sunna irraa hin dabnu. Warra ahla sunnaa qabatu rabbi nu haa taasisu. Ahla sunna wal jama'allee musxalaaha keessatti namni hunduu garma gara gore. Ana asumatti isin irra dhaaba. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.